Mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Bismillahi jedheen jala qaba maqaasaa maqaa gooftaa guddaatiin eegale haasaa. Alhamdulillahi galatan ittaansaa kanarraan nu ga'ee rabbii kiyyan faarsa. Gooftaa abbaa rahmataa nuuf ta'e gargaarsa waan inni naa kenne arjooma isaa keessa. Bitaa mirga laalee waan na laafe keessa. Sagaleen gungumee waa isinitti odeessa arrabanaati siyaa mootii har'a keessa. Shayxaana hin siif jennee ansumattanneessa. Yaa Rabbi arjooma kee keessa gargaarsa nu ta'i tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Mootii gindii hin qabne ilaahee tokkicha isa beekuun duniyaa akhiraa nama tolcha. Dhagaa bolaa koo gabritti gabri koo rahmanni rabbicha. Warahmatullahi dhuma hin qabne jecha gooftaa siin nu gahee galata isaa galcha. Ilaahii mootii tokkicha tirgoo nu ta'i tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Yaa ummata Rabbiin tokkoomsuu amanne badhaadhina ni'imaa kenna isaa arganne umri nu dheeresse walitti naannofne ergamaa rahmataa kan nu hordofanne. Nagaaf rahmanni isaa kan adada hin qabne isaan irraa jiraatu kan wal irraa hin jenne. Ahliif saabaa isaanii taabi'attan fanne. Hordoftoota maraatti rahmata buufanne nageenya kee dhuma hin qabne. Mu'mintootaan gahee tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Gargaarsa Rabbiitiin ergaa koo jalqaba. Mootii gindi hin qabne tokkicha humna jaba. Waan inni qalbiirraa naa kaa'in kataba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba. Amri homaa hundaa isa tarkaa qaba. Akka fedhe hojjeta maal tarkaatti qaba aangoon kan isaati ol qabee qaqqaba. Ilaahi yaa Rabbi jabaa karaa haqqii irra nu kaa'i tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Alhamdulillahi tola Rabbii jabaa sagalee ol fuudheen faaruu isaa lallaba. Yaa gargaara namaa humni isaa dadhabaan goon ilma namaa hanga turu qaba. Mootummaa isaa malee kamuunuma cabaa. Waan Rabbiin ol qabe eenyutu qaqqaba? Waan inni qaqqabees eenyutu ol qaba? Bakka tafaan Rabbi jabaa dhalaysa kamislihi tika keetiin har'a geenye. Yaa Rabbi alhamdulillahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e mootii gindi hin qabne tokkicha of ga'ee laa shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e umrii nu dheerisee kanarraan nu ga'e. Tolanni nu tole waa dubbadha ka'e mootowwan dabareen nu cabsaarra ga'e jaarraa tokkoof cinaa bira dabruu ka'e godaannisa seenaa hamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fixu lakkaa'e qudraa rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan rabbii ol ta'e. Jenne alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e mootii qindiin qabne tokkicha of gahee. La shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e umrii nu dheeresse kanarraan nu gahe. Tolanni nu tole waa dubbadha ka'e mootuuwwan dabareen nu cabsaarra ga'e jaarraa tokkoof jinaa bira dabruu ka'e. Godaannisa seenaamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fitu lakkaa'e qudraa rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan rabbii ol ta'e. Shukriin keeti yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Ol ta'e ilaahiin waatti hin fakkeeffamne bara lanaa keessa waa hedduu nuu kenne dharraa bara dheeraa jijjiirama arganne yeroo hangana keessa tas keenya yaadamne nutti arjoome rabbiin yootti fayyadamne rakkina jireenyaa duris hin dadhabne dhibeen keenya guddaan adliidha sarbamne saba bal'aa keessa argamuu yakkamne eega dhabamuu dhihaanne nu dhaqqabate ilaahin tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Roorroo walii lamaa keessootti addaan baafna. Gabrummaa sabummaa hunda waliin baanna. Yoo tole sammaates walitti waamamna. Hordoftoonni Islaamaa yakka biraa qabna. Sabummaa irratti Islaamummaa dabalanna. Yakka dachaa taanaan itti gaafatamna. Lachuu dhuunfaa keenya kamiin keessaa dhabna. Jaarraa tokkoof cinaa kanaaf dhamaafamna. Moggaafamne maqaa shororkaa waamamna. Godaanni isa bal'aa akkamiin daganna. Gaafataatti gaafatamna. Waggaa dhibbaaf ho'i tika keetiin har'a geenye. Yaa Rabbi alhamdulillaahi. Ba'aan tokko akkuma himnee dabarretti saboota islaamummaa hordofan birattis gabrummaan sabummaa nu qofa laallatti jaras waliin baannaa cunqursaa amanti. Dabarfataa dhufee abbaarraa ilmatti gaabdii kutannee dhabamuu kaanetti deebii arganne gaafii gaafataa turretti nurraa ka'ee ba'aan qudruma rabbiitiin asirraa eegallee gara fuulduraatti achi tarkaanfannarra geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Waan keessaas dabarre himuun nama rakkaa. Baay'achuuf bal'achuun kan dur taate akka. Dur biyya koo jinni abbaan hin galle takka kabajaa namoomaan arganne sadarkaa of ta'uu miti yaaduu nu taate yakka hireen akka har'aa nuuf hin dhufne takka dhugaan seene namu jijjiirama shakka bara dheeraa jiillee dhugaa qabna akka. Rabbuma nu baasee qawmi Fir'aawna harkaa gocha raawwatame himuun nama rakka gabba'uuf ta'a gaaf takka hafee afaan seeyin tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Akkuma taarika Fir'aawna irraa barre zaalimni hundi yeroo fi biran tarre. Jiru jiraanne aangoon hin dabarre mootummaan kan rabbiiti namni shuume hin shaarre. Hallayyaa kaleessaa nuuf taasise dirree waan nu ta'a ayyaanne taasifnaan agarre gaafii amantii kaafne durii akkamaa turre. Hoogganaan zabanaa hiikee nurraa fure beektota ol baasee kaan achi gagguure diigee nuuf ijaare adeemsa jijjiire haqqiin dabe nuuf diriire yaa rabba alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Amantiif sabummaa kan duritti cabne bahaan nurraa kaan hammataa ol qabanne akka wan arganne nu jalaan gufanne dammaynee gamtoomaan harka wal qabanne tiifanna ilaahii of gargaarsifanne qilleensa nagayaa hafuura baafanne boqonnaa lammaffaa tamma tarkaanfanne nagaan biyya keessa deemne kunoo alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Qilleensa nagayaa hanguma dandamnen jijjiiramne dhufnaan sochii jalqabanne. Daawwammanni islaamaa dur mirgatti dhabne bahaaf dhiha kaabaa kibba keessa kaanne alaalaa wal waamne wal jalaa waanne masaajida manneen barnoota ijaarranne qabna waasa khayrii hojjechuun ifanne ummata arjoomaa diinii waan qusanne kun kenna rabbiiti yoo galateeffanne bu'aa nageenyaati kanaafuu dubbanne daawaa keenya jala qabanne yaa rabbi bakka nu gahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Waa hedduudha bu'aan jijjiiramni fidee bu'aa isaa nu beekaa yoo abbaan fedhe didee ollaa wal dagatee kan walitti fidee uummanni godaanee dur biyyarraa bade roorroon biyya baasee firri fira yaadee hiree jijjiiramaa dhufee wal barbaade foonfoon irraa citee wal argee gammadee haalli kun aduwwii keenya gubee waade nuuf hin ciifne hin ciiftu baay'eedha ta'abdee. Nageenya booressuuf waa meeqatti yaaddee roga maraan yaaltee sossooftee dadhabdee hin teenye milkaa'uu dhabdee yoomillee milkaa'in tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi.